Dhokataa duun guyyaa namaa geetan quraanatti ambiyaa hundumaa yoggaa yaamu duuba maqaa dhaweetuma, yaa Muusaa, yaa Isaa, yaa Nuh jedheetuma waa maddiirran gooroo akkanuma yaamaa afdalu khalqillah Rasulullah. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، أفضل خلق الله رسول الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، أفضل خلق الله رسول الله. Yoggaa yaamu duuba taamu bajjaluu jedheeti zaawwaama kunoo siyaa galuu, ayyuha nabiyyoo, ayyuha rasuulu, yoggees mudassiruu, yoggees muzammilu, akka waan sossobee isaan abaabbalu maqaa isaanii dha'uu ilaa akka iluu adaba akkanaati kan rasuuliin malu. Hubadhuu kee ilaalii mee dubbii jaliilu, namni quraan beeku kan banee ilaalu qadrii rasuulallah guddina wallaalu, namni quraan hin beekne beeku mana leelu, quraan beekuun edaa caffee jannatoolu afdalu khalqi رسول الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، أفضل خلق الله رسول الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، أفضل خلق الله رسول الله. Kabajamtoota daawwattoota Televezyiinii Hararii, ji'a Ramadaanaa, ji'a kabajamaa fi ji'a rahmataa gaa xumurree gaa xumura irratti argamna. Ji'a Ramadaanaa kana gama xumuraa irratti gaa keessummaa tokko qabannee dhufneeti jira. Keessummaan keenya har'aan tanaa gaa zikriidhaan beekama. Jalqaba maqaa isaa gaa nu beeksisuudhaan takka jennee sagantaa teenya kan jalqabnu taha. Sagantaa teenya takka jennee egaa keessummaa keenyaan kan jalqabnu taha. Maqaa isaa beeksisuudhaan jalqabna. Maqaan isaa Fandishee yookaan immoo Haajii Ammanuur Haajii Muhammadi. Haajii Ammanuur Haajii Muhammad jechaa siyaamna moo Fandishee jechaa itti fufnu jalqaba? Fandishee jan irra bareedaadha. Fandishee kana namni hundinuu fandishee kanatti waan na beekuuf, fandishni kun ammaasii gaariidha. Haalaalleedha ammaasii. Fandishni kun maqaa bareedaadha. Fandisheen Ahmad Nuuris maqaa bareedaa, maqaa filatamaadha. Maqaa Rasuula Rabbiilleedha. Akkasuma bareedaadha, hundinuu gaa kan feetanii yaamuu ni danda'ama. Hayyee, eegaa kabajamtoota daawwattoota Televezyiinii Hararee, Haji Ammannuur Haji Muhammad gaa Fandishee jechaa yoo na yaamtan gaariidha jeeti jira. Maalumaafuu gaa Id al Faxriitiin gaa baga ittiin isin gahe jechuudhaan nutis gaa gaafii fi deebisaa keenya taakka jennee jalqabna. Mee zikriinii fi fandisheen maalii fi maali? Ji'a Ramadaanaa too mee akkamitti, haala akkamiin dabarsitee guyyaa Id al Faxrii kanaan geesse? Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Duraan dursee gaa obboleeyyan Islaamaa hundaahuun ka FM Hararii kana kan arguun dursee kan arginees hundumaahu, warra Islaamaa Itoophiyaa keessa jiru, akkasuma ummata Itoophiyaa keessa jiru, kan muslimootaa kan biyya biraa jiru hundaa'u, kan biyya alaa jiru hundaa'u, Islaama muslimoota hundaanuu baga ayyaana Iidal Fixrii kana gaa nagaan Ramadaana gaa geggeeffannee, warra gaa Ramadaanni irraa qeebalamee halkan Leeylatul Qadrii sanillee arkatee, duuba nagayaan xumuree gaa Iidul Fixrii kana gaa wajjin nagayaan ayyaana kana kabaju, umrii dheerinaa wajjin, ka fayyaa dhabe Rabbi haa fayyisu jechuudhaan, kan deege Rabbiin haa arkachiisu, ka ilmoo dhabe ilmoo Rabbiin haa kennu jechuudhaaf, ammaasii jaalala mahabbaa Rasuulaa, akkasuma mahabbaa gabroottan waliyyoota Rabbii hundaahuu, Rabbiin diin Rasuulaa kana Rabbii haa nassaru jechaadha. Ammaafillee akka Madiinatul Harar, Madiinatul Harar jechuun sirrii ammaasii Rabbi, sirrii Rasuula Rabbii, sirrii gabroottanii akka Shee Abaadirfaa, ammallee bakki irraa itti teenyee majlisni Dariihaa Sayyidii Abaadir keessa teenyee, isaanillee rahmatullahi jechaadha. Kullii jamii'a awliyaadha, warra as keessatti addunyaa tanarraa dabrellee hundumaa Rabbiin rahmata haa godhuuf jechaadha. Ammallee nasriin isaanii. Haa magartu, haa babal'attu, mashriqii fi maghribillee haa seentu jechaadha. Akkasumatti gaa Islaama hundumaanuu baga Rabbiin ayyaana kanaan isinii gayeen jaani. Hayyee, mee Fandisheen zikrii akkamiin jalqabe? Walaloo fi yeedaloo isaa too eenyutu barreessaaf? Ani wallaahi manzumaa kana dura ijoollummaa kiyyarraa abbootii keenya, dhaloonni kiyya gaara mul'ataati. Sheekh Muhammad Usmaan Alii faa, Sheekh Ahmad Haaji Muusaa faa, Sheekh Aadam Usmaan Alii faa, adeerran kiyya Sheekh Abdul Baasit Muhammad Usmaan faa, isaan kun rasuula manzuumaa tana qara'anii ani ijoollummaa kiyyarraa hoggaa san kaniin xiqqishaadha. Mawlida, gizee mawlida godhan hundaa'u waaniin mahabbaa nabiyyichaa kana ijoollummumaanuu qalbii tiyya keessaa qaba jechuudha. Gizee san dibbee tanallee anaa dhawaa fi kaniin ijoollee ilaa amata 7 fi amata 8 ni yaadadha. Akkasumatti isaanillee hogguu akhiraman ani bakka muuziqaa karaa wallee niin dhufe. Hoggaa san eegaa wallee san keessa Harar gaafa dargii san baandii Go'a Misraaq jedhamtu san keessa turre. Hoggaa sanillee ani rasuula kana niin je'a kaaseeta achumarraa hin baasuu eegalee. Oduma akkasii oduu akkasii manzuumaan tun amma injifattee na injifattee. Assalaamu alaikum, ammayyaa Mustafaa, yoo hireen na yaamte niin dhufa jechuudhaan hoggaan akkana jee baatii lammaffaa jechuu kiyya irratti, baatii sadaffaa irratti akkasumatti odoon hin beekne, odoon maallaqa hin qabaanne, Rabbiin akkasitti hajjii na achi boodarraan walleellee niin dhiise. Nama wallee tiyya dhageeffatullee umaa hin dhageeffanne. Akkana jee daawaa godhee niin dabarse. Amma akkasitti gaa manzuumaa baranallee yoo Rabbiin jee ammaan tana ifiifin maxxansee asaattamee amma Finfinnee irraa hin dhufe. Hoggaan dhufu kattitaa Finfinnee irraa hoggaan dhufe Dariihaa Sayyidii Abaadiriin dhufe, Sheekh Abaadiriin dhufe. Achitti gaa isaan illeen du'aayii nuu godhanii ammaan tana akkasumatti manzuumaa itti fufuu kiyya, walleen haftee manzuumaa itti fufuu kiyya akkasumattiin irra jira jechuudha. Yoo hireen na yaamte niin dhufaa, zikriin sun seenaadha siif qabdi. Egaa tuuxeetuma bira nu kutte, mee haala yeroo san jiru odoo gadi fageenyaan daawwattoota televezyiinii Harariitiif nuuf ibsite. Haalaan bareedaadha. Duuba manzuumaa sana. Assalaamu alaikum amayyaa Mustafaa, yoo hireen na yaamte mee nin dhufa. Assalaamu alaikum amayyaa Mustafaa, yoo hireen na yaamte mee nin dhufa. Qilleensa jaalalaa katee ibaada deemu na dhagahi dhaamsa waan hin sitti dhaamu. Salaamtaa na geessee taamu karramu, yoo hireen na yaamte mee nin dhufa. Assalaamu alaikum amayyaa Mustafaa, yoo hireen na yaamte mee nin dhufa. Assalaamu alaikum amayyaa Mustafaa, itti yaa'u jira biitti farda lafa. Humnallee dadhabuu qarumaattiin kufa, yoo hireen na yaamte mee nin dhufa. Hoggaan kaaseeta kana akkana jiru baatii lammaffaadha keessa turee, baatii sadaffaa keessa bakka hajjiinumaan deeme jechuudha. Ani baazaboorrilleen akka namaatti naan baane, maallaqa kiyyaan hin deemne. Laakiin baazaboorra hoggaan ani na rabbii na geessu san duruun hujjaajonnilleen cinaan tokko duruu dhaabbatee nama waa xiqqisho guruppii waa xiqqoo hafee baazaboorallee rabbi guyyuma tokkoon naa baase. Akkasittiin dhaqee jechuudha. Hoggaan dhaqullee ani Makka keessattis warra Hararii kana Mahammad Shaash faallee wajjin turre. Muraad pirezidaantii Hararii kana faallee gaafa san wajjin dhayne. Makka keessatti illee rasuulaan jechuu ture. Ogguun Kaabaan xawaafullee rasuulaan jechuu ture. Ilaa Makka irraa Madiinaa hoggaan deemus makiinaa warra Madiinaatti rasuula faarsaatiin deeme. Afaan Arabaatti manzuumaata akkana jettu: salaam aleeyka nabii, salaam aleeyka rasuul, salaam aleeyka nabii, salaam aleeyka rasuul, yaa baara laqiiqati, yaa shamsal madiinati, alaa yaa rasuulallah, yaa zeyn alkhaliiqati, yaa shamsal jamaati, zumrati nubuwwati, yaa baara laqiiqati, yaa shamsal madiinati. Salaam aleyka nabii salaam aleyka rasuul Salaam aleyka nabii salaam aleyka rasuul Yaa baara lagii gadi yaa shamsal madiinati Xaafa bii tayfa lubbii akhaza sayfa lubbii Asaaba lubba qalbii alaa hiina ghaflati Yaa baara lagii gadi yaa shamsal madiinati Salaam aleyka nabii salaam aleyka rasuul Salaam aleyka nabii salaam aleyka rasuul Yaa baara lagii gadi yaa shamsal madiinati. Kanaan zakkaraadhaa deeme ani Makka irraa gara Madiinaati. Namtichi shufeertichi warra Madiinaadhaati. Fireena gadhiisee if wallaale. Ni ashaqee Makka keessa Rasuula faarsuun kan hin jiru jaan harka dhoyseetiin dibbee dhawee muxriba gitaara siif hinnuu naan jaan Araboonni. Akkasitti faaruu Rasuulaallee achitti mawlidallee bakka afuriin Makka keessa goone akkasitti. Sanis akkasitti gaa irra kunne alhamdulillahi amma as geenye jechuudha. Warra gaa Rasuula Rabbii jaalatu hundaa'u Rabbiin gaa akkuma ani dhaqe sanitti gaa ziyaara nabiyyiillee Rabbi haa qunnamsiisu. Rasuuli hajjiillee Rabbi haa geessu gaa Makka Kaabaallee Rabbi haa xawaafsisu kanaan kadhadhaafi. Hayyee egaa fandisheen Ramadaana baranaatis gaa manzuumaa haarayaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota FM Harariitiif qabatee dhufeeti jira. Mee zikrii kanarraa mee muraasa isaa odoo daawwattoota televizyiinii Harariitiif jettee egaa kaasseettaa isaatis gaa CD isaa nuuf kenniteeti jirta. Nutis gaa istiidiyoodha kan daawwattoota keenya biraan geenyu taha. Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa salaam aleyka Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa salaam aleyka yaa nabii madiinaa assalaam aleyka yaa nabii madiinaa assalaam aleyka yaa nabii madiinaa assalaam aleyka Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa assalaam Assalaam alaikum nuroo yaa Ahmadu. Salaam alaikum nuroo yaa Ahmadu. Assalaam alaikum. Haajaan hin baranii si bira barbaadu. Assalaam takkaa lamaa mitii barisiin hedduu. Assalaam isii hundumarraa waan haa ba'uu hin qabdu. Assalaam targa arguu keessan kan ruuhin na yaaddu. Takka immoo kaatimaa bar fuuldura eegdu. Salaam aleyka salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaabal beeka salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. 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 Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Yaa nabii madiinaa nun jaala. Mata isaatti faaruusaa odeessa. Mootiin akka Muusaa mootiin akka Isaa faaruu nabiyyiitti ummata odeessa nun jaala beeka. Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. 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 Salaatii aleyka salaamii aleyka yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Assalaam alaikum Muhammad Mukhtaari. Nun jaala beeka. Ikkoo gaaf dhibanaa gaaddisa maashari. Nun jaala beeka. Qalbiin si jaalattu waan godhattu ture. Nun jaala beeka. Warratti mul'atu yakkaa fi nawwire. Nun jaala beeka. Faaruun nabiyyeedhaa bargabataa kheyri. Kan irraa tolfamu dammaa fi sukkare. Nun jaala beeka. Salaatii aleyka. Salaamii aleyka. Yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. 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 Salaatii aleyka. Salaamii aleyka. Yaa nabii madiinaa nun jaala beeka. Yaa habiiballahi yaa zeynal anbiyaa nun jaala beeka. Waan argatan dhukkubsataan fayyaa. Arjaa akka daambuu tolaa akka bookkayaa. Mala wahuu dhabee ansumattiin iyyaa nun jaala beekaa. Salaatii alayka, salaamii alayka, yaa Nabii Madiina, nun jaala beeka. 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 Egaa manzuumaalee zikriilee garagaraa egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota biraan gahuudhaan beekama akkuma dura irratti ibsuudhaaf yaalle. Mee zikriilee meeqa daawwattoota biraan geessaniiti jirtanii? Kanneen keessaa hoo kan keessaa jaalattan kami? Manzuumaa tiyya keessa dhaloota Nabiyyii Mukarramuu Aleyka Salaamu tan jettu. Allahumma salli ala Muhammadi mukarramu alayka salaamu. Allahumma salli ala Muhammadi mukarramu alayka salaamu. Allahumma salli ala Muhammadi mukarramu alayka salaamu. Jalqabuma dubbii durri bismillaahi lammeessaan jaa alhamdulillaahi ka rasuul nu kennee kuullee abdallaahi maratee moosisee ambiyaa keessaayi. Cifraa nabii ta'uun ni'imaa laafuumi kan keyrii ummataan jedhameen barnuyi maaliin kan argannee duubaan asii ummatuma isaanii ta'uu nu dhagayi. Fasalli wasalli wabaarik alayhi walaali wasaabii wa ihibbayi wa kulli man aana wa janaabii wa alaynaa maa aammi yaa ilaahi mukarramu alayka salaam. Allahumma salli ala Muhammadi mukarramu alayka salaamu. Alhamdulillahi jalla zul jalaali kan nuu kenne ji'a rabii'ul awwali kan keessa dhalatan mushurraan azali afdalu khalqillaa mahbuubil awwali. In beete Aaminaan haati sayyidiiti gaaf tokko mana marga rafaniiti waan argan sanii mankaaniiti mukaan arge jaan kan damee hedduuti. Damee hundumarraa urjiin hin mul'atti, urjii hunda keessaa takka calaqi tangaati, isii hangaatu san odumaan laaluuti, isiin iftu suni tab jette narratti. Allahumma salli ala Muhammadi mukarramu alayka salam sayyidi sayyidina assalamu alaykum ya habiballahi. Egaa amma dhaloota nabiyyii kana hin finne beeyte jammara malee dhaloota akka rasuulli rabbii gaafa baatiin mawlidaa eega dhalatte baatii guyyaa tokkoffaarraa guyyaa lammaffaarraa guyyaa sadaffaarraa guyyaa afraffaarraa guyyaa shanaffaarraa jahaffaarraa torbaffaarraa saddeet saglaffaa kurnaffaa 11ffaa 12ffaa rasuulli rabbii akkasi dhalatee rabbiin gaa malaayikaadhaan makkatti gad bu'aa jee malaayikonni hundi bu'anii Halkan Rassuulli Rabbii dhalatu dukkantii bariisaadhaa san hin jirtu guyyaa sanii akkasumatti walalaqii saniin aduun baatee akkasitti gaa kana fixuu hin dandeenye beeyte akkasi gaa. Zikrii kana jechuu kan keessaa. Ee haalan ee guyyaa dhaloota Rasuula Rabbii kana. Mee zikriilee meeqa kan hordoftoota kee biraan geesse? Wallaahi albamni kaaseeta irraa qabi dur irraa eegalii ka duratti irraa eegalii ilaa 22 faa biraa ni kuta kaaseen hedduu. Hayyee gaa gama fuula duraattis gaa baasuudhaaf karoorri kee guddaadha. Kanumaa'u sagantaa pirojektiin kiyya amma kanumaa'u bakka faaruu rasuulaa kana bakkaan gayu. Egaa kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Hararii zikriin nun fandishee egaa hedduu akka isinitti tole abdii guddaadhaan qaba. Ramadaana eeguudhaan gaa zikriilee garaagaraa isin biraan gahaati gaa Haji Ammannuur Haji Mohammad kan isin biraan gahaa jiru. Gama fuula duraatti hoo maal yaadaa jira? Maal irratti argama fandisheen? Ee bismillahirrahmanirrahim sadarkaa hanga jiruu tiyyaatti ani faaruu rasuula rabbii da'awaa geggeessuudhaaf akkasumas seenaa gabroottan dabree akka Sayyidii Abaadir faa warra diin kana fidee da'awaa akka Sayyidii Haashim faa akka qutbii Sayyid Nuur Husseen faa akkasuma akka Jamaalulaanniyyii, Jamaaluddaanniyyii, akka Shunkiyyii faa kana manzuumaa irra dubbadheetiin jira. Akkasuma kaniin hubachiisuu fedhu takka kaniin bira kutuu hin taane Sheekh Abdullaahi Hararii namni jedhamu nama da'awaa diin rasuula rabbii. Biyya hunda keeysatti, Makka keeysas turanii itti dararamanii achirraa ari'amanii Lubnaanillee turanii da'waadhaaf odoo jireenya duniyaadhaa hoggu takkallee hin yaadatin da'awaa diin kanaaf bahanii umrii isaanii itti fixatanii, akkasuma akka Sheekh Muhammad Rashaad faallee, akkasuma ulamaa'ota keenya hundaahu Rabbiin jannataan haa qananiisu jechaadha. Hayyee egaa gaafii fi deebisaan Haaji Ammannuur Haaji Muhammadii wajjin goone egaa kana fakkaata. Gama kootiin gaa gaafii kiyya xumureetiin jira. Haaji Ammannuur Haaji Muhammad wanniniin haasa'u naaf hafee jira yoo jee carraa niin laadhaaf. Dhumarrattis gaa dhaamsa yoo qabaate kanumaan gaa waliif galchina. Akkam jettan? Ani dhaamsi kiyya anilleen dhaamsa biraan qabu fixadheete, jaalalaa fi gammachuudhaan umrii dheertuu irratti umrii Rabbi nu haa dheeressu, ka fayyaa dhabellee Rabbi haa fayyisu, intala heeruma geessee bultii halaalillee Rabbi haa kennuuf, gurbaa fuudha felleellee riskiidhaa wajjin guyyaa Iidal Fixrii kanarraa Iida Shuwwaalaa jidduudhatti bultii haarayallee bultii halaal Rabbiin haa jaarsisu, haraamillee Rabbi biyyarraa haa dhabamsiisu, intalaa geeysee fi gurbaa gayellee Rabbiin halaal irratti Rabbi waliif haa qoodu, warra wajjiin turu, warra wajjiin horu Rabbi haa godhu, ka wajjiin bultii jaaree jirus ilmoowaan isaanii wajjiin Rabbiin umrii dheertuu irratti umrii wajji nu dheeressee Rabbiin nu haa jiraachisuun jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Egaan kabajamtoota daawwattoota televizyinii Hararii, turtiin gaa Haaji Aammannuur Haaji Muhammadii wajjin goone gaa kana fakkaatti. Guyyaa arraan tanaatis gaa Iidaal Fixriidhaan gaa hordoftoota amantaa Musliimaa maraanu irra deebi'uudhaan baga guyyaa kanaan isiiniin gahe jechuudhaan barbaada. Sagantaan keenya kan keessummaa kan arraan tanaatis gaa kanumaan xumurameeti jira. Saganticha kana gaa walitti qiqindeessitee kan isin biraan gahaa turte aan Heelan Jamaalii fi ogeessa kaameeraa Abdii Usmaayilii wajjin tahuudhaani. Torbaan sagantaa fakkaataadhaan hamma walitti deebinutti torbaan kun kan nagayaatii fi kan milkii isiniif haa ta'u jechaa, qophiilee Televizyinii Hararii kanneen hafan wajjin turtii gaarii.